أشما أركب فون داو توتا أفلك كيف توتا فين في النيمال تيميديا نجان كيني كبجا بكران وشوفت مرة تسينا كبجا أكم جرتو يونا كاميريكا شاينا راشا في كنيمبرو كما دين أكديران ترغمي كيس جرا تشوساني يروبا يني أجينيا بيون نكونين كما رايا تسبي يساني هم يسو كيس تلي يروول درغمانيس ني أرغينا بيون نكونين رايا تسبي يساني أرغنا تكنولوجي أميا غراغران يوغا دي كرانيس ني مولاتو ماري فينفيني ملتي ميديانيس سغنتا يسار راكناتين دروني شاينا تي بي 001 جنم ولين اسم برسيسوف كوبي كوبي فتكبا هنگا تمرات نولين تران افير راكين China is emerging as the leading country in drones. The TB-001, nicknamed the Twin Terror Scorpion, is operated by the People's Liberation Army. TB-001 Drone China makamaso binensi chajadamun wamumuda. Ginti abba egelakku yokan abba egelama jadamunile ni wamuma. Drone inkun misailo tahidachudan gaumsaf dan detyadda humna dina halelu leni kaba. Drone inkun altokon hanga kilometra kumasaddedi kambalali uyotaw saati suddomishani tifis samike satruni danda. Drone lola China TB-001 kan makamaso binensi chajadamu kenna meifkun meishale warana China nkabajetu keisas isatokoda. Drone warana maka Scorpion yokan ginti jadamu wamamu kun halela bombi wangur guddafi misaili rawachus kandandawda. Drone warana China TB-001 motara sadik abukun yero draf ifa kante barakumalamaf kuratur batiyotaw. Humni warana Chinas barakumalamaf diddami tokurra igale akka hilates ifomera. Drone warana TB-001 ginti abba ege lakku jadamu wamamu kun tabbata yokan kampani Tengon Technology jadam kan teso isa magala Sichuan keessa godhatetin hojjetame. Drone kun saati tokkotti fageenya kilometra 6000 hanga 8000 balalaya. Kana malees hanga saati 35 samii keessa turuu danda'a. Drone warana China TB-001 maqaan bineensicha jedhamu kennameef kun bombiiwwaniif misaayilota hidhachuun gahumsa diinarratti haleellaa raawwachuus qaba. Misaayilota drooniin kun hidhatu keessaas kiloogiraama 20 kan madaalu AR-2 samiirraa gara lafaatti kan dhukaafamu isa tokko yoo ta'u, misaayiliin AR-2 kunis konkolaattota diinaa salphaa fi meeshaalee tajaajiloota dhuunfaatiif oolan barbadeessuuf kan tajaajiludha. Kana malees misaayiliin ulfaatina kiloogiraama 80 madaalu AR-4 samiirraa gara lafaatti kan dhukaafamu ammoo meeshaa drooniin kun hidhatu isa biraadha. Misaayiliin kunis bakkeewwan yookaan iddoowwan buufata waraanaa gurguddoo haleeluuf hojiirra kan ooludha. Misaayiliin AR-4 jedhamu kun buufata waraanaa qiyyeeffannaa geengoo kiloomeetira 20 keessa jiran haleeluu kan danda'u yoo ta'u, samii keessaas ol fageenya meetira 17 irraa kan dhukaafamu ta'uun isaa simameera. Drooniin waraanaa Chaayinaa BT-001 jedhamu kun Chaayinaan Taayiwaan keessatti duula waraanaa kan gaggeessitu taanaan meeshaalee waraanaa Chaayinaan faayidaarra oolchitu keessaa isa tokko ta'uu akka danda'u simameera. Egaan daawwattootaaf dhaggeeffattoota Finfinnee Multimeediyaa addunyaa teeknoloojii waraanaa keessaa har'aaf droonii waraanaa Chaayinaa BT-001 kan maqaa masoodhaan bineensicha jedhamee waamuun waliin isin barsiifne. Hanga sagantaa biraan walitti deebinutti nagaan nuuf tura. Chaanaalii YuTuubii Finfinnee Multimeediyaa Like, Share, Subscribe godha. Finfinnee Multimeediyaa madda seenaaf odeeffannoo.